Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa EOTC Afaan Oromoo irraa oduu yeroo kana kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaatti haga xumuraatti nu waliin tura. Eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii Duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot guyyaa har'aa kan eegalu tsooma gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ilaalchisee ergaa abbummaa dabarsan. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Biyya keessaa fi kutaawwan addunyaa garaagaraatti kan argamtan uummata kiristiyaanaa maraaf baga tsooma bara 2018 nagaan geessan. Hojii seexanaa akka injifattaniif meeshaa Waaqayyoo uffadhaa. Efesoon 6:11. Nuti dhiifama kan hin qabne diina akka qabnu ni beekna. Diinni kun seexana Diiyaabiloos hafuura hamaa xuraa'aa jedhame akka waamamu kitaabni qulqulluun nutti himeera. Diiyaabiloos durii kaasee hojii hamaan namoota hedduu gataa tureera. Hafuurri xuraa'aan soomiin humna hafuuraa akka nama gonfachiisu waan beekuuf gooftaan osoo homaa hin nyaatiin hin dhugiin halkan 40 fi guyyaa 40 tsoomuu isaa ilaalee jecha isaa badaa sanaan gatuuf yaalii godheera. Kana kan taasiseef dhimmi guddaan tsoomiin humna hafuuraa ta'uusaa kakuudhaan beekaafi humna tsoomiitiin harka koo keessaa baha jedhee yaaduuni. Haa ta'u malee seexanni amala dadhabaa namaa fayyadamuun kan leenjise tuffii tawaahidoon namas waaqas kan ta'e gooftaa irratti yaadee milkaa'uu fi dadhabuun injifatamee abdii kutatee deemuu danda'eera. Jaalatamtoota hordoftoota amantaa Ortodoksii ijoollota hafuurawaa keenya. Gooftaan keenya injifachuun kan nu barsiise wanti hedduun jiru. Hojii kanaanis barumsi isaa nuuf diina keenya durii Diiyaabiloos kan ittiin injifannu meeshaalee lama nutti agarsiiseera. Isaanis meeshaa lolaa Waaqayyoo uffachuu fi soomaan humna hafuuraa gonfachuudha. Akkuma yeroo mara barannu keessa keenyatti dubbiin faallaa lama jiru. Isaanis fedhii foonii fi fedhii lubbuuti. Isaan kun lamaanuu inni tokko isa tokkoof faallaa mormaa ta'uu isaa kitaabni akkas jechuun nutti hima. Foon kan hafuurri hin jaalanne jaallata. Hafuurri isa foon hin jaalanne jaallata. Walii isaanitti wal mormu jechuudha. Kanaaf waan jaallattan gochuu hin dandeessan. Garuu isiniinan jedha hafuuraan deddeebi'aa. Hawwii foonii garuu gonkumaa hin raawwatinaa. Galaatiyaa 5:16. Isaan amalli keessoo keenya kun sadarkaa kanaan waliin mormaa ta'uu isaanii kan hubannu ifatti beekamoodha. Kanarraa ka'uun seexanni qaawwaa isaa kana fayyadamee fedhii foon keenyaa akka hordofuu nu dirqamsiisa. Meeshaan lolaa isaa ammoo jaalala maatii, jaalala maallaqaa, jaalala qabeenyaa dhiisuudha. Kana ta'uu isaaniin meeshaa isaan kana caccabsee seexanni isaan kanaan gooftaa keenya loluuf yoo jedhu kan ittiin injifate soomaa fi jecha Waaqayyootiin. Meeshaa waraana Waaqayyooti. Kana yoo goone akkuma gooftaan keenya nu waame ofitti amanamummaadhaan haxxummaa seexanaa mo'uu dandeenya. Hubannoo dogongoraa uummata keenyaa fi biyya keenyaaf mata dhukkubbii ta'e akka xumuramuuf akkasumas kan beela'e nyaachisuuf, kan daare uffisuuf, kan dheebote dhugaatii akka kenninu, kan cunqurfame akka araarsinu, kan haqa dhowwatameef haqa dhugaa akka argannu cimsinee akka kadhannu maqaa Waaqayyootiin dhaamsa keenya dabarsina. Waaqayyo Itoophiyaa fi uummata ishee haa eebbisu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abbaa Maatiyaas Paatriyaarkii Duree Phaaphaasota Itoophiyaa Phaaphaasii Aksuum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot Finfinnee Itoophiyaa Guraandhala 8 bara 2018. Mana Kiristiyaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti dhaabbanni bulchiinsa misooma manneenii fi ijaarsaa gabaasa raawwii 6 bakka eebbifamummaan isaanii argamanitti adeemsise. Mana Kiristiyaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti dhaabbanni bulchiinsa misooma manneenii fi ijaarsaa gabaasa raawwii 6 bakka eebbifamummaan isaanii argamanitti dhiyeesse. Hojii gaggeessaan dhaabbatichaa Liqasiyyummaan Iskandir Gabra Kiristoos gabaasa 6 dhiyeessaniin miidiyaa hawaasaa adda addaa fayyadamuun dhaabbatichi hojii hojjechaa jiru maamiltootaaf akka dhaqqabu taasifamuusaa, rakkoo karaa ibsaatiin mudate furamuu isaa, rakkoon gamoo Baashaa Wallee irratti mudatee tures furamuusaa, gamoo qabeenya mana kiristiyaanaa naannoo Markaatootti argamu deebisiisuuf tattaaffiin akka taasifamaa jirus ibsaniiru. Dabalataanis hojjettoonni mana lubummaa waliigalaa mana argachuu akka danda'aniif osoo irratti hojjetamee jechuun gaaffii dhiyeessaniiru.
akkasumas qabiyyee mana kiristaanaa kan ta'an hunda qorannoon irratti gaggeeffame sananni dhiyaachuu isaa seera ittiin bulmaata dhaabbatichaa irratti sirreeffamni taasifamuu akka qabu gara fuulduraattis karaa galiin ittiin argamuu danda'u irratti ni hojjenna jedhaniiru. Gargaaraa Piroofeesar Girmaa Baatuu haasaa taasisaniin riippoortiin kun haala kanaan dhiyaachuunsaa gaariidha. Warri kaanis akkanumaan osoo dhiyeessanii barbaachisaadha. Haalli ittiin rakkoo mana kiristaanaa keenyaa furuuf deemtan nama gammachiisa. Namoota mariisisuun nama akka namaatti ilaaltanii hojjechuun keessan bu'aa guddaa kan fidudha jedhaniiru. Niburaa'id Eliyaas Abrahaa hojiin hojjechaa jirtan baay'ee kan nama gammachiisudha. Galatoomaa isiniin jenna. Dhaabbanni kun cimina isaa mul'isuu qaba caalatti. Gabaasni akkasii kun osoo barreeffamaan dhiyaachuu danda'e gaariidha jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Eebbifamummaan isaanis ergaa dabarsaniin gabaasni kun haala kanaan dhiyaachuunsaa gaariidha. Hojiileen hojjetamanis baay'eedha. Dhaabbanni kun mana kiristaanaa keenyaaf akka ijaatti kan ilaalamudha. Hojii kana keessatti ani qofaan nan fayyadama jechuun gaarii miti. Kanaafuu of eeggannoon hojjechuun nurra jiraata. Mana kiristaanaa kanaaf namni yaaduu fi quuqamu waan hin jirreef isin immoo dhaabbata kana akka mataa keessanitti ilaaluun mana kiristaanaa kanaaf hojjechuu qabdu. Nutis wal gargaarree yoo hojjenne wanti hin danda'amne hin jiru. Wantoota gaggaarii hojjenne yoo darbine seenaan nu yaadata. Kanaafuu amanamummaan wal gargaaruun hojjechuu qabdu. Waan barbaachisuun nutis isin cina jirra jedhaniiru. Sagantaa kana irrattis eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo Kawaala Dawoo Hirkattoota Fayyisaa Addunyaa Niburaa'id Eliyaas Abrahaa gargaaraa Piroofeesaraa Girmaa Baatuu Liqasiyyummaan Iskandir Gabra Kiristoos hojii gaggeessaa dhaabbatichaa Magaabii Haddis Luba Lammaa Bayyana hojii gaggeessaa miidiyaa EOTC Afaan Oromoo hojjettoonni dhaabbatichaas irratti argamaniiru. Xumura irrattis sanadni dhaabbatichaan qophaa'e eebbifamummaa isaaniif kennamuun sagantichi kadhannaadhaan goolabameera. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqos gamoo dhaabbata leenjii lubootaa Abbaa Darbii 5 magaalaa Hosaanaatti hojjetamaa jiru daawwatan. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqos hangafa Paappaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee bakka ijaarsatti argamuun Diyaaqoon Injiinar Laalam Xilaahuuniin haala ijaarsa gamoo ilaalchisee ibsi kan kennameef yeroo ta'u, sadarkaa ijaarsi gamoo amma irratti argamus xiyyeeffannoon hojii kanaaf kennamuusaa kan mul'isu akka ta'e eebbifamummaan isaanii ibsaniiru. Eebbifamummaan isaanis ergaa dabarsaniin piroojeektiin kun manneen kiristaanaa baadiyyaa cufamuu irraa kan baraaru dhaloonni kan itti horataman ta'uusaa ibsuun dhaabbilee akkasii ijaaruun dhaloota biyyaa fi lammiif beekumsaa fi naamusa gahaa qabu mana kiristaanaa ishee boriif horachuuf itti gaafatamummaa akka qabdu hubachiisaniiru. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii ijaarsa kanaaf halkanii fi guyyaa dadhabaa kan jiran maallaqa isaaniitiin hawaasa deeggarsaa isaa jiran galateeffachuun hojiin eegalame kun yeroo yaadameetti xumuramuun tajaajilaaf akka dhaqqabuufis hundumtuu deeggarsa irraa eegamu akka taasisuuf waamicha dhiyeessuun saganticha kadhannaan goolabaniiru. Sagantaa daawwannaa kana irrattis Malaaka Hiwot Luba Nugusee Baawwaqa hojii gaggeessaa biyya lallaba Hadiyyaa Silxee Magaabii Sibaat Abiyyi Zallaqa barreessaa eebbifamummaa isaanii Magaabii Xibab Luba Warquu Taklee barreessaa biyya lallabichaa hojii gaggeessitoonni adda addaas irratti argamaniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos dhagaa bu'uuraa mana kiristaanaa Baareetii Dabra Sibhaat Qulqulluu Sillaasee eebbisuun kaa'an. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Paappaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa kolleejii Kawaala Zuwaay Hamara Birhaan Qulqulluu Gabri'eelii mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbata qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa mana lubummaa aanaa Boosatitti ijaarsa mana kiristaanaa Baareetii Dabra Sibhaat Qulqulluu Sillaasee haaraa ijaaramuuf dhagaa bu'uuraa eebbisuun kaa'aniiru. Sagantaa kana irrattis eebbifamummaan isaanii ergaa abbummaa dabarsaniin uummanni kaayyoo qulqullaa'aa kana galmaan ga'uuf dammaqinaan akka hirmaatan ibsuun keessattuu hojiin ijaarsa mana kiristaanaa kun haala saffisa qabuun akka raawwatamuuf uummanni tokkummaa nagaa fi jaalalaan waliin ta'anii hojjechuun akka irra jiraatu hubachiisaniiru. Dabalataanis hojiin ijaarsaa kun yeroo qabameefitti xumuramee tajaajilaaf akka ga'uuf uummanni hundi humna beekumsaa fi maallaqa isaaniin qooda irraa eegamu akka bahatan waamicha abbummaa isaanii dhiyeessaniiru. Xumura irrattis hojiin ijaarsa mana kiristaanaa kun jalqabamee hanga xumuramutti hawaasni uummata naannichaa yeroo kamiyyuu caala tokkummaa isaa jabeessee akka itti fufu dhaamsa dabarsuun sagantichi kadhannaa fi eebbifamummaa isaaniin xumurameera.
Yeroon galumsaa fi bahiinsaa sirna qulqulleessaa seera mana kiristaanaa eeggatee raawwatamuu akka qabu eebbifamuu Abuna Abrahaam hubachiisan. Eebbifamummaan isaanii yaada kana kan kaasan sirna galatoo irratti rakkoolee mudatan tokko tokko furuuf kan dandeessisu marii biyya lallaba Bahar Daaritti adeemsifame irrattidha. Marii kana irrattis barumsa wangeelaa kan kennan barsiisaa Maa'abal Faxxanaa seeronni manni kiristaanaa raawwattu macaafa qulqulluurraa kan fudhataman qajeelfama waaqummaa waan ta'aniif seeraan hojiirra ooluu akka qaban hubachiisaniiru. Sagantaa kana irrattis eebbifamuu Abuna Abrahaam hangafa Phaaphaasii biyya lallabaa Bahar Daarii fi kaaba Gojjam ergaa dabarsaniin tsooma guddaa kanatti tajaajilli halkaniis ta'e kan guyyaa araddaalee fi kawaalota hundatti seera mana kiristaanaa hordofee adeemsifamuu akka qabuu fi amantoota irratti garagarummaa kan hin uumnee fi raawwii wal fakkaatan adeemsifamuu akka qabu qajeelfama kennuun dabalataanis sirni qulqulleessaa cufiinsa tajaajila hundaa waan ta'eef of eeggannoo fi hafuura nama Waaqayyoo waliin walitti araarsuun raawwatamuu akka qabu akkasumas yeroo galumsaa fi bahumsa sirna qulqulleessaa seera mana kiristaanaa eeggatee yeroo itti amantootni argaman giddugaleeffatee raawwatamuu akka qabus hubachiisaniiru. Xumura irrattis hirmaattota marichaa irraa gaaffilee fi yaadota ka'anii deebii kennuun kadhannaa eebbifamummaa isaaniitiin sagantichi goolabameera. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya oduun yeroo kanaaf isinii qabannee dhiyaanne kana gaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ani Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee Afaan Oromoo hafan waliin turtii gaarii.